Asham harka fuuna akka moltan daawwattoota TV Harariin oduu galgala kanaa qabannee dhiyaanneeti. Amma oduu takka takkaan. Rakkooleen magaalaa Harrii fi naannoo isiitti uumamaa jiru furmaata waraa kan argatu namni hundi nama ta'uu isaatiin walabummaa isaa wayiitti kabajamu jechuun falmaan mirga namummaa kan ta'an obbo Baangimeetuu dubbatan. Hundeessaa sosochii Itoophiyaa haaraa fi falmaan mirga namummaa obbo Baangimeetuu Harriitti argamuudhaan dhimmoota nageenyaa irratti marii gaggeessaniiti jiranii gabaasni kan Iliyaas Ibraahim Hamzaa Yusuf bal'ina isaa keessatti aanu dhiyeessa. Obbo Baangimeetuu waggoottan 16 dabran rakkoo sarbama mirga namummaa biyyattii keessatti uumamaa ture falmuun kan beekaman. Dhaadannoo wal amanuuf hamariyaan ujuun kan socho'aa turan obbo Baang Itoophiyaa haaraa ijaaruuf tumsa hunda keenyaa barbaada jechuun biyya keessaa fi biyya alaatti sosochii uumaa jiran. Yeroo ammaatti biyyattii keessatti iddoolee tokko tokkotti siyaasni sabummaa rakkoo uumaa jiru hambisuuf hojiilee baay'ee hojjechaa kan turan yoo ta'u, dhimmoota yeroo ammaa naannoo Harrii keessatti mul'achaa jiru irratti mari'achuuf gara Harriitti dhufuun pirezidaantii naannoo Harrii obbo Murad Abdul Hadii fi hooggantoota garaagaraa waliin mari'atan. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Harrii obbo Murad Abdul Hadii turtii obbo Baangooliin qabaataniin magaalaan Harartan uummanni jaalaa fi nageenyaan waliin jiraachuun beekamtu yeroo dhiyoo keessatti magaalittii keessatti alseerummaan mul'achaa jira jechuun dubbatan. Obbo Baang gama isaaniitiin akka jaanitti rakkooleen mul'achaa jiran furmaata waraa kan argatan namni tokko nama ta'uu isaatiin qofa kabaja argachuu qabu yoo argate jechuun dubbatan. Rakkoo gattaa fi bishaan dhugaatii magaalittii keessatti mul'atu wal mari'achuun furmaata argachuu osoo danda'u mirga namoota dhiibuun sirrii miti jechuunis ibsan. Dhaabbanni isaaniitiis rakkoon uummata irra qabaa jiru akka furmaata waraa argatu ni hojjeta jechuun ibsan. Gareen obbo Baangimeetuutiin durfamu waggoottan baay'ee booda gara biyyaatti kan dhufe lammiileen biyya alaa jiraatan biyyatti galuun guddina biyyaatiif tumsa gama isaanii akka taasisan waamicha mootummaan dhiyeessee fudhachuuni. Iddoon qalma beeladaa aanaa shankoora raddaa duwwaa 8 keessatti argamu rakkoo qulqullinaatiin cufamee ture banamuu biiroo misooma qonnaa kutaan qorannoo foonii fi to'annaa haayijiinii beeksise. Biirichi kana kan beeksisee turtii ejensi quunnamtii naannichaa waliin taasisanii gabaasni kan Amiir Usmaanii bal'inni isaa mokeettaa nu fakkaata. Iddoon qalma beeladaa rakkoo qulqullinaatiin wal qabatee onkololeessa 18 bara 2011 cufamee ture guyyaa kaleessaa banamuu isaa biiroo misooma qonnaa naannoo Harariitti ogeessa qorannoo foonii fi qulqullinaa kan ta'an obbo Ilyaas Abdullaayii beeksisan. 18/2/2011 Guyyaa 18 ji'a onkololeessaa bara 2010 irra deddeebiidhaan akeekkachiisa kenninee fi wantoota keerra irra jiru haala kamiin furraa waan jiruuf qaamota dhimmi ilaalatu waliin mana qopheessaa waliinii fi hojjettoota isaa waliin ta'uun kun akka raawwatamu waan godhaniif sirnaan waan hin qulqulleeffamiif yaachisaa waan ta'eef akka uggurame goonee bannee jirra. Qeerrootu uggure wanti jiru sirrii miti. Qeerroota zaggaa'ee tabaaluu guddaa tikkalanyaa informeeshin argina. Obbo Leesti dabaluun fuula feesbuukiitiin qalmii kan cufame qeeroodhaan jechuun kan barreeffame odeeffannoo sobaa ta'uu ibsuun iddoo qalmaa kanatti kutaa qalma kiristaanaa kan tahe dhiphina iddoo fi qulqullinaan walqabatee rakkoo waan qabaatee fi cufame jechuun dubbatan. Akka ibsa obbo Leesitti qalmii kan cufame biiroo eegumsa fayyaa waajjira daldalaa mana qopheessaa fi poolisiin waliin ta'uun murtii murtaa'een ta'uu fi kutaan qalma musliimaa rakkoo qulqullinaa waan hin qabaatiniif hin cufamne jechuun kan ibsan. Oduu sobaa odeessuu mannaa ummanni tajaajila qulqulluu ta'e akka argatuu fi qulqullina qalmaa irratti hubannoo hawaasaa cimsuun foon qulqullina isaa eeggatee dhiheessuuf qaamni dhimmi ilaallatu hundi waliin ta'uun hojjechuutu barbaachisa jechuun dhaaman. Biiroon misooma magaalaa fi konistiraakshinii naannoo Harrii raawwii karoora bara bajeta 2010 irratti hojjettoota waliin marii gaggeesse. Rakkoolee bara bajetaa dabree isa mudate adda baasuun furuuf hojjechaa kan jiru ta'ullee beeksiseeti jira. Gabaasni kan Falmataa Mahammadii akka itti aanu dhiyeessa.
Birijirawi barabaje ta kuma lama fi gudani fi akasma askaro gudina fi transponshin lama fa irati amandura ka amota de milalatu wali marachun sani adatama dimu makanarati sojetu ta birichawali nismari ati ejira karo gudina fi transponshin lama fa atin birichit dimu te ejirati karofate irati ojita ture kesa rawi umuchi samani info ya tosa kanima miyomuto rawi kunin kesa is rawi umbulchin sagari gadana tos himam ejira rawi naka wali galati giddu gale sankan galma ya tosa kanja jivifumutoz halaka batamajiru wali inkana chala oja chudaf tun sabarbaach sa jahami Biro miso magala fi construction ti tiana intiga fatama obba abdullah kim abdu malika kajaniti sararka firati karori gudina fi transmission lama fankan gama gam wagala ma fi walakan tous nanno harariti alitino dubetter kafa tejrachus indo isini ya ulet tamat takulu balafaw baziu amat balafaw amat ustno yetekelaso inda hagar kasararka biyulesat kan wagala ma fi walakka beredebre gama gamame nubretti ammo hala dubetti harkfachotu mulata nuti kan gama gamne kan wagga saditi amma yero gababa keisatti wonto ta kannen karora bakka buan qopaisne ker hojitti nisenne yate joukamna sran gaballen imel nagar no yalle abawdulla kimiti dabalu danis nanicha keisatti hankina manijirenya wanjiranif hankina kanas fruda folda wajigam ta wajin kanoje tento simanijiru ker tiluko kiftat demo aun ba programu lay yetegalla kon guddan amma akkuma saganti cerratif samajirutti hankina manijirenyaati ker fulduratif ammo Walda hoji gamta irratti tiyefannon kan hojjenuta rasra mahabar lay gaftinya tukrat yizen nedalen marichan iskalatin tiyefano fudura kan kamiyo muto tumure irratti skarro bi chagal mangof hojjeton ni ondu gesani bo akakabanis ere mejira gabaasni kan BBC ti ega daawto to xeyni xabajemo odun galgal xana politikin de fane de anni xanu fakkati ti odwajji na fandi mamadin ture wanu daawto nif galato ma ko pile xeyni xananne xanni na fani wajji na mo turti gari